أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ربك دندي بلا إفادة ملتا يا كان حق بربادو كران كران سجس جنتا كو توحيد قبدو كراغري ارجما رحمتا كو توحيد بردو كراغري نبي رحمتا يا كان حق بربادو كران كنا سجس جنتا كو توحيد بردو كراغري ارجما رحمتا كو توحيد بردو كراغري نبي رحمتا. علمنا ما قرو حقد درما فلتا يو أتي سانغروسيتو هندقه قرر شفتا ور رب بين صبا يوم دقا جلتا قلبي توجفمي اتهمت يوم سر فلتا كرا ربي كينيا داندي بلا إفادة ملتا يا كان حق بربادو كران كنا سجس جنتا كو دين إسلام قبدو كرا ربي افتف رسول توتا كو دين إسلام قبدو كرا ربي افتف أنبيوتا موتي چكو غاري نگر غاري نفقدي رحمتا شيطان أبارمان سنجلسا جدنا الدالتا رحمن كو يا غاري أنسن قبا إسنا لالتا نمني غرغرتو همو همو لما إنجفتا كرا ربي كينيا داندي بلا إفادة ملتا يا كان حق بربادو كران كنا سجس جنتا كو توحيد قبدو كرا غاري ارجما رحمتا كو قرآن بردو يوسر ربي سيف قد رحمتا ليس لك عليهم سلطان قرآن دبتا قرآن جتا ربي قل كل دا مالت سفكاتا ور كافر توتا جب كينيا أفقران سانقبتا يهودا في نصاران دين بلسو أفكرو ربافتا دينين أبا كبا أبا جبا كان كبن فكاتا آية ما سيتمو أكفيت قدو يوم أرقتا بلا شمطرتا هم الكفتو بلا شلفاتا قبتين أرقنيف. Bar daa'imni ibiddaan taphataa. Karaa Rabbii keenya daandii bal'aa ifaadha mul'ata. Yaa kan haqa barbaaddu karaan kanaa si keessa jannata. Koo tawhiida qabaddu karaa gaarii ergamaa rahmataa. Koo diin islaam qabaddu karaa Rabbiif cufa rusultoota. Yaa namni biyya baatu biyya bahuu laaftuu si fakkaata. Rakkina godaansa kanaa sanii jechuun natti ulfaata. Kan dhiiraa odoo jennu dubartii fa'aa cinqaan itti hammaata. Biyyan baasoo jennu biyya rabaa rakkoon si hammaata. Re'ee bobbaayaatu nama tiksee yoo dhiite galfata. Yoo baddee gaara seente bineensaatu qabee isii nyaata. Dhalaa biyyaa baatu kophaa taanaan rakkootu mudata. Dhalaa biyyaa yaatu maaltu beeka waan isii mudata. Karaa Rabbii keenya daandii bal'aa ifaadha mul'ata. Yaa kan haqa barbaaddu karaan kanaa si keessa jannata. Koo tawhiida qabaddu karaa gaarii ergamaa rahmataa. Koo tawhiida baradhu karaa gaarii nabiyyi rahmataa. Karaa Rabbii keenya daandii bal'aa ifaadha mul'ata. Yaa kan haqa barbaaddu karaan kanaa si keessa jannata. Koo tawhiida qabadhu karaa Rabbiif ergamaa rahmataa. Koot aqiidaa baradhu karaa gaarii nabiyyi rahmataa. Garii gariin namaa waa namaa bineensa fakkaata. Yoo zaata laaltu namaa garaan isaa dhagarra jabaata. Dhiirummaa seete moo dhalaatumtee qullaa suuraa kaafta. Yaa hammeenya hojii kee waan dalaydee jazaa keen argatta. Yaa ardii kaabaa Rabbii keessa jirtu zamanni kam laata. Yaa biyya ergamaa gaarii jaalala keef onneen nu dhaabbata. Eenyuree inni ammaa kun maaf rasaasaan ilmaan namaa gata. Maaliree inni ammaa kun maaliif hidhaa miskiina qixaata. Yaa rakkoo saba keenya arras kunoo bahaaraan dhumata. Keenya kun gatii dhabee akka argee hundi nutti taphata. Yaa lammii koo if barii maaf gowwoomtee lubbuu tee qisaasta. Osuma beeytu gartuu. Deemtee duutee bor rabbiin maal jetta? Karaan rabbii keenya daandii bal'aa ifaadha mul'ata. Yaa kan haqa barbaaddu karaan kanaa si geessa jannata. Koo tawhiida qabadhu karaa rabbiif ergamaa rahmata. Koo qur'aana baradhu yoo san rabbiin siif godha rahmata. Yaa biyyee biyya teenya yaa gabbattuu hundaa magarsita. Yaa Rabbi arjaa gaarii rahmata kee bal'aa nu roobsita. Yaa namaa zulmii dhiisaa zulmii kana hongee biyya fida. Yaa biyya badii dhiisaa badii kana abaar nama fida. Yoo qaalii rabbii dinne rakkannullee waan garru furmaata. Yoo nu beekaa jallanne kadhannullee eessaa nuuf uwwaata. Yaa Ghafuuru Rahiim nu qajeelchi nuuf godhi rahmata. Waa akka keenya laaltu yoo tawbanne numaaf araaramta. Rahimni wal jibbee addunyumaa fira firraa kutaa. Kan gosa wal qoqqoodee ana caalaa je'ee wal tuffata. Yaa ummata firraa dhiisaa waan dallansuu rabbii nama fida. Yaa jaranaa firraa dhiisaa kana rabbiin jabeeyse seerata. Yaa jaranaa firraa dhiisaa kana rabbiif rasuula seerata. Karaa rabbii keenya daandii bal'aa ifaadha mul'ata. Yaa kan haqa barbaaddu karaan kanaa si geessa jannata. Koo tawhiida qabadhu karaa gaarii ergamaa rahmata. Koo tawhiida baradhu karaa gaarii nabiyyi rahmata. Karaa rabbii keenya daandii bal'aa ifaadha mul'ata. Yaa kan haqa barbaaddu karaan kanaa si geessa jannata. Koo tawhiida qabadhu karaa gaarii ergamaa rahmata. Koo tawhiida baradhu karaa gaarii nabiyyi rahmata. Koo tawhiida baradhu karaa gaarii nabiyyi rahmata.